Arrasimoo seenaa ajaa'ibaa seenaa obboleettii tokkoon isiniif fideetoo dhufee obboleettiin kun seenaa ajaa'ibaa tokko nuuf qooddee jirti. Obboloota gosin immoo koomentii jalatti yaada keessan bareedaa sana kennuuf inni sina gooftan sina eebbisu. Akkasitti obboleettiin tuni nagaa waaqayyoo siif haa baay'atu. Obboleettii koo jaalatamtuu fi kabajamtuu Dibooraa akkami nagaadhaa ani nagaadha waaqayyoo naa galatu. Egaa Diboo koo dubbiin baay'ateef harreetti fe'anii akkuma Oromoon jedhu gabaabsi seenaa koo keessaa waan tokko siif qoodu jaaladha. Seenaa obboleettii keenyaa isa ji'a darbee ati dubbiste sana keessa waan guddaa tokkoon baradhe. Isa nani baradhe sana keessa dhaabbadhee gaafan of laalu seenaa kiyya kanaan immoo maafan dhaloota hin qoonne hammoomittiin dhokadha hammoomittiin immoo callisa jedheen yaada kana siif kaa'uudhaaf yaade. Diboo koo warqiin gatiin ishii gatii sangaa tokko yookiin gatii mana tokkootiin wal qixa miti. Gatiin warqii tokko baay'ee xinnoodha. Gatii sangaa tokko yookiin mana tokko immoo baay'ee guddaadha. Garuu gatiin ishii fi maqaan warqii garaagarummaa qaba. Ebelu warqiidha. Warqii uffatteerti. Warqii mormarraa qabdi. Warqii gurrarraa qabdi jedhamtee kan ishii waamamtuu fi warqiin maqaan ishii baay'ee kan leellisamuu fi waan gatii ishii guddaa ta'ee fi yookiiniif immoo waan ishii furdoo taateef yookiiniif immoo waan ishiin jabduu taateef osoo hin taane waan ibidda keessa si'a torba qoramtee darbituuf. Kanaaf gatii warqii yookiin maqaan warqii akka malee leellifama. Diboo koo maal siin jechuun barbaadisiiti. Namni kaayyoo qabu akka warqiiti. Ibidda keessa si'a torba qoramee darba. Maana qortee maaf akkas na goose jedhee immoo waaqayyoon komachuun hin danda'amu. Sababbiin isaa yoo qoramini kutaa itti aanutti darbuun hin danda'amu waan ta'eef. Qorumsa kutaa tokkoffaa gaafittee akkuma kutaa lammaffaatti darbitee barattuu kutaa lamaatti jedhamtu biyyi lafaatunis qorumsa mataa ishee siif qopheessiti. Galgallis qorumsa mataasaa, guyyaan qorumsa mataasaa, waareen qorumsa mataasaa, halkanis immoo qorumsa mataasaa qaba. Dacheen tuni qulqulloota fi ijoollee jajjabduudhaaf hin toltu. Nama kaayyoo qabu dura waan hundatu dhaabbata. Guttoon baay'eenis gufuun baay'eenis jira. Egaan kana jedhee Diboo koo ani abbaa fi haadha koos namsee isaanii hin jiru yookiin immoo hin duune jechuu barbaadeetiniin haati koos abbaan koos jiru. Garuu ani maatii addaan baadhi yookiin immoo gaa'ela isaanii kan gidduutti guddadhe. Harmeen koo abbaa koo hiiktee nama biraa hirmteerti. Abbaan koos immoo akkasuma nama biraa fuudheera. Ani isaan lamaan gidduu asii fi achi osoo hin jiru xinnaa guddaan osoo na ergatu kun akka kwaasii osoo na dhiitu kun oduu akka caammaa na kaawwatu kun oduu akka cufaa na tufu kun akka osoo akka sooftiitti natti fayyadamu darbee dhufee har'a ga'uu koo keessa garuu waan baay'een dabarse. Ilaamee Diboo koo ani intala waggaa 15 ta'eeti nan biyya ormaa deemu. Suudi Arabiyaa keessa waggaa hojjedhee gaafan garuu homtuu nan eenye ture. Egaa waggaa hojjedhee dafqa koo warra nyaata sana eebbiseen garaan koo odoo isaanitti hin gaddin odoon keessi koo boo ilkaan kootiin kolfee gara Dubaayitti deebi'e. Dubaayin argan deemee waggaa 7 hojjedhe. Waggaa 7 kana guyyaa tokko nama takka birrii tokko ergeen beeku. Birrii koo walitti qabadhee mana mataa koo bitadhee har'a mana nyaataa guddaa isaa banadheera. Mana nyaataa kiyya keessa taa'een warra sarraatanyoota kiyya ajajaa ofii kootii lafan taa'ee osoo hin keenye kaan ol baasaa kaan gabbuusaa jechaan jiraachaa jira. Garuu as ga'uudhaaf akka warqii sanitti waan baay'ee keessan darbe. Ani intala waggaa 14 ta'ee guyyaatti jaarkaanii abbaa 25 kana yeroo 100 ol deebi'ee bishaan waraabeera. Araqee 7 na baasisaniiru. Biddeena waadetii yookiin immoo waancaa isaa lixiin itti bukaa'u sana beektamiti isaa furshanna tolchisiisanii jiru. Guyyaatti wanti nan hin hojjanne hin jiru. Guyyaa fi halkan keessa sa'aatiin hirribaa ni qabu sa'aatii takka ture. Kana hunda gaafa sin jedhu biyya kiyyaatti biyyan lafan itti dhaladhee fi biyyan itti guddadhe keessatti xinnaanis guddaanis namni anaan hin erganne hin jiru. Waggaa 8 irraa jammaree eenyumti kan hin hojjanne natti hojjeta ture. Waggaa 8tti gaafa nani biddeena toshu namni baay'een na ajaa'ibsiifata. Kuuwwan isaa immoo birrii ishiitii maarree yaa hojjettu gatiitti ishiitirra jira. Dafqa keenya nyaatti naan jedhu. Kana hunduma keessaa damooza kootu naa kaffalamu osoo hin taane waan garaa kootu nyaadhu argadheen beeku. Miilli koo waggaa 15tti caammaa ijaan argeen beeku. Baran biyyaa ba'u caammaa isaa jalli isaa uratu shaaftee yookiin immoo ispoonjii caammaa sana beektaa isa kaawwadheen biyyaa ba'e ture. Shishini takkittiin qaba. Ishuma sana takkittiin kaawwadhee biyyaa ba'e. Homtuu biyyaa baatee jirta nama naan jedhu hin qabu ture. Akkatti nani biyyaa ba'e garuu seenaa isaa baay'eedha. Isa sana yoo sitti hime yeroo kee baay'ee si jalaa fudhadha. Dibooraa koo kanan dubbisee fi
fi warra abdiin qabnee fi abdiin akka jiruuf itti himuu barbaade. Obboleettii yookiin obboleessi dubbii kana dhaga'uuni akkas jechuun barbaada. Harri borii miti. Borummoo guyyaan kan biraati. Akkuma galgalli sa'aatii 12 guyyaan sa'aatii 12 qabu guyyaan hamma fedheeyyuu yoo ture sa'aatii isaa 12 irra darbee sa'aatii 13 godhadha jedhee galgala kassasuu hin danda'u. Galgallis immoo akkasumaadha. Sababni isaa jalqaba isaa maddabamee kennameefi waan ta'eef biyyi lafaatu illee akkasiidha. Harri borii miti. Borisiif abdiitu jira. Borisiif guyyaatu jira. Rakkina kee fi dhabuu kee yookiin immoo gadadamuu kee, rakkachuu kee, abbaa dhabuu kee, haadha dhabuu kee, hiriyaa dhabuu kee, nama hangatamuu kee, birrii dhabuu kee, qabeenya dhabuu kee, dafqa kee dhabuu kee laaltee abdiin kutatiin siif immoo guyyaan boru jira. Obboleettiin yookiin obboleessi dubbii kana dhageesse anaaf guyyaan boru jira jedhi har'a kee keessa dhaabbadhu boruu kee tilmaami. Sababni isaa joobirrii fi lukkuun kan gargar ta'aniifi jari lachuu baalleedhaan balali'u. Mee ilaala allaattinni qilleensa kanarra balali'an baay'eetu jiru. Garuu dhaqanii bakka joobirri taa'u ta'anii hin beekan. Sababni isaa maaliif jettanii yaaddu? Joobiraa fi samiirra taa'uun kennameef qilleensarra taa'uun kennameef allaattootaaf immoo balali'uun bichaan kenname jettanii yaaddu? Lakki dubbiin akkas miti. Joobirri mul'ata ol ba'uuf qaba. Simbirroonni immoo mul'ata mukarra jiraachuu qabu. Obboleettii koo kanatti jiraachuu dandeessu mul'ata kee keessadha. Gaafa mul'ata kee fageessitee yaadde lafa fagoo wayii jiraatta. Gaafa mul'ata kee immoo as dhiyeessitee yaadde lafumas dhiyaasaa jiraatta. Kanaaf siif abdiin jira. Abdii kee hin kutatiin. Akkasas isiniin jedha. Namni anaan laaltan hin baddanii muka hidheessa jabaa. Muka hidheessa jabaa bubbee raafameen cabuu namni kaayyoo qabu abjuu sodaaf hin baduu biddeenni kee turuyyuu hishaaggatan nyaattamu jabaadhu abdiin keef kakuun kee sirkaa fuudhamu jette obboleettiin koo kun jettee yaada ishii bareedaa kan nuuf qabde. Obboloota koo yaada obboloota baay'eetu na bira jira. Baay'uma isaanitti gammadaa jira. Bagan kan keessan ta'e, bagan Oromoo ta'e, bagan mucaa keessan ta'e hamman jirutti. Anillee dubbii kanarra dhaabbadhee maalan isiniin jedha. Warroonni abdii kutattanii yookiiniif immoo arri borii miti waan ta'eef abdii keessan hin kutatinaa. Obboleettii koo obboleessa koo lafa kanarra yoo guddatte waggaa 60-70 yoo urmiin kee yoo guddatte 80 jiraatta. Ishiin tun immoo xinnoodha. Namni waggaa 20 gadi biyya ormaa keessa hin jiru. Yookiin namni waggaa 15 gadi biyya ormaa keessa hin jiru. Nu hundumtuu yoo waggaa 15 darbeedha. Waggoota 15 sana kan dabarsine deebinee irra hin jiraannu. Kanaaf abdii kee hin kutatin. Jabaadhu. Siif ammayyuu abdiin jira. Siif boriyyuu abdiin jira. Harri kee borii keetiin tokko miti waan ta'eef gooftaan isin haa eebbisu. Koomentii jalatti immoo obboleettii tanaan immoo maal jettu? Waaqayyoon isin haa eebbisu jedhaati. Waaqayyo ishee haa eebbisu. Namoonni immoo yaada gaarii qabda yaada keessan naaf kenna eebbifamaa. Obboleettiin keenya kun immoo akkas jetti har'a maaloo na gargaaraa jetti seenaa ajaa'ibaati. Seenaa ishii kana mee walumaan teenyee dubbisna. Baay'ee garaa koo na nyaate waan ta'eef akkas jetti. Ani dhaladhee kanan itti guddadhe jiituu lalistuu Oromiyaa keessatti lafa dhaloota kootii yeroo dhabsitti ni nagaan immoo siif haa ta'u. Akkam jirta? Nagaadha. Ani nagaadha. Ani dhaladhee kanan guddadhe maatii koo biratti. Maatiin keenya baay'ee haftaabii yookiin immoo warra qabeenya qabanii fi sodaattaman waan ta'eef ani fi rakkinni siruma wal arginee hin beeknu. Ani dhaladhee hamma urmiin kiyyaa barumsa ga'utti maatiin koo barumsa nagashanii ergan barumsa galee kutaa tokko hamma 8 barattuu sadarkaa qabdu yookiin barattuu cimtuu waanan tureefi kutaa tokko hamma 8 baradheen ture. Kutaa 8 bara 2010 ministirii fudhadhee barumsa keenya yookiin immoo qorumsa fatanaa keenyaa xumurree gara mana keenyaa deebi'aa osoo jirru dargaggeessi naannoo keenyaa fuudhagee yeroo lama maatii kootti waraqata ergatee maatiin koo didan tokko humnaan na fudhate. Erga na fudhateen boodatti maatiin jaarsii udaan nama nyaachisa jedhamtiire Oromoon jaarsii waan hunduma isaa erga fixeen boodatti anii fi inni haadha manaa fi abbaa manaa taanee walitti hafne. Bara 2011 gara dhuma isaatti mucaa bareedaa tokko maqaan isaa Milkii kan jedhamu tokko wal wajjiniin godhanne. Ergan mucaa sana guradhiin booda bara 2013 gara biyya Joordaaniin deeme. Ergan biyyicha sana deemeen boodatti gara biyyan Suudiitiin deeme dhiifama gara biyya Suudiitiin hin deeme. Ergan biyya sana deemee booda waggoota hedduu ergan hojjadhee bara 2014 gara dhuma isaatti waan tokko dhaga'uu isaan jalqabe. Bara 2015 keessa osoo hin seeniin akka abbaan manaa koo inni guyyaa kaleessaa humnaan na fudhate suni daa'ima koo gara maatii isa kiyyaatti naaf deebisee
dubartii anaaf minzee taate yookiniif immoo addooyyee anaaf taate sana wajjiniin akka inni walitti dhufeenya addaa jammaree nan dhagee osumaan kana dhagee taa'uyyuu yoon isa gaafadhe baay'ee sana doorsisa daa'ima keessis maatii keessa ajjeesin deemeetinan harka koo mangistiitti kennadha waan naan jedhuu fi sababa koo maatiin koos daa'imni koos akka hin miidhamne oduma sodaadhu osumaan naga'uun cam jedhe arra garuuyyuu mucaan isaan godhata sun guddateera inni garuu mucaa kan koo miti jedha ishiifin immoo ishiidha fi ani immoo akka mucaa isaa ta'e wajjiniin haasofna nan beekas ture mucayyoon garuu ija ishii soogiddaan niqattee ana wajjiniin haasofti amma kontiraata koo yookiniif immoo gahee biyya ormaa hojjedhu ammaan biyya ormaa hojjechuu qabu hojjedhee gara biyya abbaa kootti deebi'uufanidha birrii koos muraasa malee isarratti hin ergine birrii danuusaa uffaa koo yookiin ofii harkaa kootiin qaba galee hojii wayii banachuun yaada biyya ormaa na dadhabsiiseera dadhabbii baay'ee natti ta'eera waggootaan kana hunduma isaa ani mana kontiraataan hojjedhe baay'ees immoo dadhabeera gara biyya abbaa kootiin hangala gaafan jedhe anatti hin deebitu yoo ta'e anis atis lafa kanarra hin jiraan mucaan keenya immoo kophaa yaa guddatu yookiniif mucaa keenya of si dursiiseen siittaansee ofittaan sanaan jedha baay'uma isaan adorsisa ani immoo maatiin koos isa kana beeku maatiin koo immoo kottu gali homaa sin godhu naan jedhu inni immoo akkas naan jedha ani baay'ee isaa rakkadheera akkasuma immoo erga inni na dhiisee jedhee nama biraa naannoo sanii kanan jaaladhee jira achuma biyyuma keessa akkuma inni hiriyaa koo baay'ee jaaladhu ana biratti jaalate anis hiriyaa isaa inni baay'ee jaalatu isa bukkeetti jaaladheen jira inni suni kottu gali mee waa akkan si godhu hin ilaalla sin dursa osoon jedhuun isa dursiisanaan jedha jari lachuu dhaadannaa hamaa keessa jiru ani garuu gara biyya abbaa kootii galuu baay'ee sodaadheera mee isinoo maallaan jettu isa lammataa kana dhiisii isuma duraa sanitti deebi'i wajjiniin isa kana makaraa kana hunduma isaa yookiniif immoo rakkina kana hunduma osuma dhageechuu isa wajjin jiraadhu naan jettu immoo lakkii isa dhiisii isa lammataa wajjiniin jiraadhu waan fidu hin qabu jettanii abdiin natti hortu maallaan jettu laata isin odoo ta'e hoo maal gootu mee bakka koo bu'aatii yaadaa isin odoo ta'e hoo maal gootu mee natti himaa ani garuu waan an godhu wallaaleera abbaan koo kootu gali naan jedha obboleechi koo tokkichi nani qabu tokkos immoo kootu gali maal isaa fida maal si godha ofii isaa sirratti jaalate malee ati sirratti hin jaalanne naan jedha inni garuu yoo gaafa ati galte wallaalla hunduma isaa dhiisi naan jedha karaa hundumaa silkii isaayyuu yoon biloo godhe karaa garagaraa miseejinaa barreessa karaa garagaraas immoo namaan na dubbisa ani baay'ee sodaadheera ofii koo fi miti kana sodaadhe duuni galuudha mitiree odoon du'ee anumtuu natti nagaama garuuyyuu dhalli koo waggaa baay'ee bara 2014 irraa jammaree hamma har'aatti odoon isa yaaduu kobaasa ija haadha ormaa laalaa dadhabbii baay'ee dabarsaa guddate suni itti fufee haadha malee akka guddatu waan hin barbaanneef mee obboloota koo isin maallaan jettu yaada keessan koomentii jedhanaaf ka'a anis immoo galee koomentii kana nan dubbisa waan isin haa eebbisu yaada keessan nan eeggadha turtii gaarii isinin jettu obboleettiin keenya kuni akka ishiin jettee abbaan manaa ishii hiriyaa ishii dhammiinjee ta'e irratti jaalatee duwwaa doon taane immoo daa'ima irraa godhateera daa'imni isaanis immoo jabaateefiira inni garuu ishii sana dhiisee ishii lammata miinjee ishii taateefiira dhalchi sana dhiiseera ishiinis heerumteerti garuu inni immoo ishii tanatti deebuu barbaada ishii Suudi Arabiyaa amma jirtu gara biyyaatti galuu barbaada tanatti deebuu barbaada ishiin immoo yaada kana keessatti echee baay'ee rakkachaarti maal naan jettu yaadni keessan maalidha siniin jetti koomentii kennaa fi yaada keessan qooda fi ani immoo asirra dhaabbadhee kana nan jedhuuni biyya ormaatti hafin jennuuni gara biyya abbaa keetii galii homtuun nufu waan ta'eef isa dhufe immoo isa waaqayyoon jedhetu sirratti ta'a malee isa namni jedhee miti waan ta'eef isa jabaadhu gara biyya abbaa keetti galii akka isaan jaalanne immoo jala murtiitti argisiisidhaan jedhaani kanarra immoo yaada koo keessan qooduuf hin danda'a gooftaan isin eebbisu isin immoo yaada keessan koomentii jala kaa'aa fi shaaloom eebbifama guddaa waaqayyoon isin eebbisu.